الحمد لله الذي جعلنا ممن يقوم لدين الإسلام وأرشدنا إلى سبل السلام. الصلاة والسلام على سيدنا الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المقام. أما بعد، الحمد لله gahe Ramadaanni, isa wajjin dhufaa milkiif barakaani. Kan nurraa hidhamu Ibliis sheyxaanni, nurraa hidhiyoomu Allahu Rahmaani. Alhamdulillahi gahe Ramadaanni, isa wajjin dhufaa milkiif barakaani. Bar nurraa hidhamaa Ibliis sheyxaanni, nuttin hiikiyoomu Allahu Rahmaani. Assalaamu alaikum obboleeyyan diinii, kan xiqqaa kan guddaa, kan lubbuun jirtanii, anaaf isinillee baga gammaddanii. Rabbitu nun gahe ji'a Ramadaanii. Ramadaanni dhufe hunduu agartanii, kayrittaa jabaannu obbolaa iimaanii, hamtuu haa toobbannu yaa akii fiddiini. Guddaa nu jallise sheyxaan aduwiini, kottaa haa toobbannu hunduu yaa ikwaanii. Fuunduran nu eegaa azaabni guddaani. Guddaa nu jallise Ibliis sheyxaanni, kottaa haa toobbannu hunduu yaa ikwaanii. Fuunduran nu eegaa azaabni guddaani. Macsiyaa toobbadhaa mee hundumti kenna, toobannu ajajaa bara Rabbiin kenna. Qalbii gammachuutiin Ramadaana seenna, toobaan qeebalamaa bar dalagaan kenna. Amma haa toobbannu, maaf qaxaruuf deemna? Yaa Rabbi nuuf dhiisi sharrii qoma kenna, mee irra nuuf tarii badaa hujii kenna. Dhaamsa dhufeef qabaa itti tarkaanfadha, obboleeyyan diinii meenarraa hubadha. Yaa warra shabaabaa isiniif dubbadha, dhaamsa xiqqoo qabaa meenarraa fudhadha. Dhaamsa sadi qabaa, sadiin dhufe keessaa waan sirba caqasuu isiniif dhiheessaa. Namni itti jirtan irraa of fageessaa, wamaa nu fayyadu miidhaa nurra geessaa, sababaa nu ta'e ibidda nu seensaa. Kanaafuu jabaadhaa irraa of fageessaa. Hayii yaa kan manas ijaaratte, deeppaasiillee dabalatte, dhiiraaf dhalaa qopheessitaa, mana kee maaf ajeessitaa? Mana abbaan qabne seeha namni Rabbii waa beessise, mataa ufiitii jallate, ilmaaniif hoo maal hambise? Sirba malee maal hambise? Ta ufiitii ka jallate, dhala ufiillee jallise. Obboleessoo mee tobbadhu, wallaahi Rabbiin si salphise. Namni akkasii mee tobbadhu, wayaa dhiiroo Rabbiin si salphise. Yaa shabaabaa mee jabaadhaa, kabajjaadhaan isin waama. Hundi keessan mee jabaadhaa, sirba irraa wal fageessa. Hundi keessan mee jabaadhaa, sirba irraa wal fageessa. Qaamaaf qalbiin as jiraadha, seenaa yaaddoo siif odeessa. Qaamaaf qalbiin as jiraadhu, seenaa yaaddoo siif odeessa. Sirba kaasu miidhaa qabaa, miidhaan isaa ni baay'ata. Sirba kaasu miidhaa qabaa, miidhaan isaa ni guddata. Sirba kaasu rakkoo qabaa, miidhaa guddaa inni geesse. Gurbaan wahii amrii ta'ee miidhaa guddaa irra geesse. Gurbaan du'ee zambii qabaa, hamtuun isaa ni baay'ata. Silkii jabaa manaa qabaa, sirba galchee caqafata. Haadha manaa fuudhee qabaa, dhugaan Rabbi sodaatti. Yeroo azaanni godhamus sirba qaasaa ni dhoggiti. Osoo didee caqafatu guyyaan gahee ni boqate. Janaaza tolchuuf dhufanii reeffi dachii wal qabate. Biyyi argee ni ifate, reeffa irraa dacha'anii manguddoota wal gayanii, dubbiin isaanis rakkisee fatwaa aalima dhaqanii rakkoo isaa ni himanii. Aalimnillee ni murteesse, bardi paasii qopheessise. Diippaasiinis qopheeffame, reeffa biran ni baname, reeffi duraan dachii qabe amma lafaa ol fuudhame, haala diippaasiin kaaffamuun gama qabrii gaggeeffame. Rakkoon kanaa mee hubadhaa, hunduu irraa naa fagaadha, toluu kiraariin laalina, kottaa irraa maganfadha. Dhaamsa sadiin dhufe keessa kan lammaffaatti haa deemnu, garuu saatiin ni dhiphate, silaa baay'ee kan dubbannu. Dhaamsi kiyyaa kan lammaffaa xiqqoo zanni wal qabata. Namni gariin dogongore gadoo du'aan ol kaayata, gariin ammoo sanuun gayuu gama Rabbii dabarfata. Namni dhugaa miidhaa qabu deebii jabaa ni argata. Bara Rasuulli jedhanii hadiisarraa nuuf himani, bar muslimaa hin baqqa'u guyyaa 3 ol oduuni, jecha Rasuula Rabbiiti. Hundi keenna haa hubannu, Rabbiin illee nuuf dubbata, Qur'aanarraa haa fudhannu. Rabbiin maraa dubbateera, akki dubbii yoom hafeera. Warra gadoo waliif dhiisan, warra obsaan waliif dabran hin jaaladhaa nuuf himeera. Feetu bantee qara'atta, suuraa Alaa Imraan keessa aayaa 134 bantee laaluu ni dandeessa. Aayaa 134 bantee laaluu ni dandeessa. Dhaamsa kiyyaa kan sadaffaa, hunduu ibaadattaa jabaannu, jajjabaadhaa hin laafina. Hunduu arjummattaa jabaannu, jajjabaadhaa hin laafina, ibaadattaa jajjabaannu. Warri Rabbii waan nuuf kenne mee rakkataa haa to'annu, jecha Rasuulli dubbatan Abaa Zarriif kadhaamanii. Wayaa Abaa Zarri jedhan, innis jalaa ni awwaate. Yoo maraqees bilcheessite itti bishaan heddummeessi, ollaa naannoo keetti argamu hunda isaa gammachiisi. Ollaa naannoo keetti argamu hunda isaa gammachiisi. Dhaamsi Rasuulli dubbatan nu maraafuu bargayaadha. Rabbiin isin haa jaalatu, ibaadannaa jajjabaadha. Rabbiin isin haa jaalatu, ibaadannaa jajjabaadha. Dhaamsa kiyyaa kan akiraa, hundi keessan fayyaan tura. Yooma Rabbiin ana kaa'e insha Allah deebuuf jira. Dhaamsa Rasuulli dhaammatan hunda keenna nu yaaddessa, osoo aayaa takka taate hundi keessan narraa geessa. Haqa Rabbii waliif hima, haraamarraa wal fageessa. Yaa barataa diinii Rabbii, hundi keessan wal jabeessa. Mee jabaadha yaa jaalallee, hundi keessan nuuf jabaadha. Dogongoree isin miidha, mee Rabbumaaf afii jedha. Anis fuula Rabbii kiyyaaf hunda keessan ni jaaladha. Yaa barataa diinii Rabbii, du'aa'iidha na yaadadha. Amma fixee ni dhaabbadha, dhaamsa xiqqoo dabarfadha. Warri dhumaa rusun foon kenna, warra Su'udii san yaadadha. Xiqqaa guddaan kenna martu gama Rabbii ol iyyadhaaf. Wayaa lafee kiyya Su'udii, hunduu obsan naa jabaadha. Warra obsan gammachiisi, Rabbiin hime nabiyyiidha. Warra obsan gammachiisi, Rabbiin hime nabiyyiidha. Hayyoonnillee dubbatanii mammaakarraa yoo himanii, obsaan aannan goromsaa dhugaa, namni obsaa lafan badu. Warra achi dhumu sana Rahmaan tumsii fi ajawaadu. Warri karaa kan kee deeman ni hoffolan yeroo kamu. Yaa Rabbanaa nu birmadhuuf warra zulmiidhaan miidhamu. Warri duraan qaama qabu amma lafe jijjiirame. Yaa Rabbi mee nuuf birmadhu warra zulmiidhaan miidhame. Yaa Rabbi mee nuuf birmadhu warra zulmiidhaan miidhame. Waan naa laafirraa dubbadheera, amma siniin dhaqqabeera. Da'waa Rabbii naa laaffise, gama keessaan hin ga'eera. Hundi keessan mee hubadhaa, waa heddurraa kan dubbadhe, waan balleesseef afii jedha. Hundi keessan mee hubadhaa, waa heddurraa kan dubbadhe, waan balleesseef afii jedha. Hanga carraan biraa gayuuf har'aaf asuma dhaabbadha. Xiqqaa guddaan hundi keessan ibaadarran naa jiraadha. Xiqqaa guddaan hundi keessan ibaadarran naaf jiraadha. Xiqqaa guddaan hundi keessan.